mana amantii ortodoksii tawaahidoo finfinneetti tajaajiltoota mirga isaanii dhiibamee 300 iddoo isaaniitti deebifamu komishiniin mirga namooma Itoophiyaa dhugoomee jira. Madda rakkoo kanaa kan turanis itti gaafatamummaan irraa kaafamuu manni amantichaa himee jira. Namoomsa Adamaas immoo balina qaba. Komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa tajaajiltoota mana amantaa ortodoksii tawaahidootti rakkoo bulchiinsa gaariif saaxilamaniif mirga isaanii kabachiisuu miidiyaaf ibseera. Hoogganaan waajjira koomishinara komishinii mirga namoomaa Itoophiyaa obbo Wandimmeene Zawdeen akka dubbatanitti tajaajiltoota mana amantichaa waggoota lamaaf seeraan ala mirgi isaanii dhiibame koreen furmaataa hundaa'e qorannoo taasiseen booda mirga isaaniif murteesse. Atari komiteew ka beta kanat kaalu sawoch. Koreen dhimma kana qulqulleessuuf hundaa'e qaamolee mana amantaa ortodoksii fi koomishinii mirga namoomaa fi tajaajilaaf hoggansa mootummaa federaalaa irraa kan affeeraman waliin ta'uun qorannoo erga gaggeesse iyyattoota 300 ta'aniif furmaata barbaachisu xumureera. Kanas paatriyaarkiin mana amantaa ortodoksii tawaahidoo fi sinoodosiin mana amantichaa fudhachuun tarkaanfii hoggansa fudhachuuf murteessaniiru. Kana jechuunis namoonni mirgi isaanii dhiibame furmaata argataniiru jechuudha. Namoonni 300 kunneen seeraan ala hojiirraa kan ari'aman miindaan kan irraa hir'ifamee fi hojii mana amantichaa keessatti qooda isaaniirraa kan dhiibamanidha jedhan obbo Wandimmeene. Hoogganaan mana amantaa ortodoksii tawaahidoo waajjira Finfinnee barsiisaa Yiqirbaa Hindaalan ammoo adeemsa adabbii karaa hin eegneen akeekkachiisnes osoo hin kennamin kan hojii fi tajaajilarraa dhiibamanidha jedhani. Koreen dhimmicha qulqulleessuuf hundaa'es baatii tokkoof qorannoo erga taasisee tarkaanfiin barbaachisu fudhatames jedhani. Bowaqtu yenabarut kasiraa sikaaju jemiro indiinnasu tadargoonu. Yeroo rakkoon kun mudatetti itti gaafatamummaa irra kan turan hojii gaggeessaa irraa eegalee aangoo irraa kaafamanii jiru. Hojii gaggeessaa duraanii sana waliin qindoomina rakkoo kanaaf sababa kan turan namoonni 14 itti gaafatamummaa isaanii irraa ka'anii itti gaafatamtoota haarawaan bakka buufamaniiru. Namoota hojii irraa ari'amanii fi iddoo biraatti jijjiiraman miindaan isaanii guyyaa iddoo isaanii irraa dhiibaman irraa kaasee kanfalamaaf jedhaniim iddoo hojjetaa turan namoonni biroon waan qabataniif sadarkaan isaanii eegamee garuu iddoo argameef itti ramadamus jedhan barsiisaa Yiqirbaa'ee qajeelfamaa fi seera mana amantichaan ala hoggansa akka feeteedhaan mirgi isaanii akka dhiibames dubbataniiru. Beta kiristiyaanitaan የሚያገለግሉ ሰዎች የዜግነት መብታቸው የተጠበቀላቸው ሰው ለምን ምን አመንታ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ተያጅለን ምርግ ለምን ማሳኒ ከበጀማ አይደል?